Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takka na yaadadhu. Almalaabisu wazziina, Uffataa fi faaya, Islaamni waan uffataa keessatti heera kabaja'aa kan if tuuluu dhabu'uu, kan dhiirumma'aa, kan if tiysu'uuti yookaa gurra ifii eegu'uuti laala, yoo wanni waan kanaan wal dhabu uffata keessa jiraatte islaamni irraa dhoowwa. Wanni boonaf if guddisu'uu jecha uffatan takkaa wanni uffatanii faayataniin yoo ta dhiirummaa tuyxu taate islaama biratti hin qeebalamtu. Maalif? Hoggaa hunda dhiirti dhiirummaa ifii tiyfatuu qabdi. Tanaaf jecha islaamni uffata garii kan akka hariiraa ammallee faaya garii kan akka ziqiyaa uffatu'urraa dhiira dhoowwe. Maalif? Wanni kun waan dhala'aa malu malee waan dhiiran maluu miti. Bareeduminni dhiiraa faaya uffatuu keessa hin jiru, adaba ol aana'aa fi xabii'aa dhiirumma'aa keessa jira. Islaamni hoggaa dhala'aa uffata dhiirti irraa dhoowwamte uffatuu karaa godhe, waan uffanni sun xabii'aa isi'ii gaxxameefi malee akka lubbuun isi'ii feetutti uffatuu isi'iif hin kennine. Karaan uffataa kan islaamni isi'iif godhe akka haala dhala'aa xabii'aa isi'ii gurra isi'ii hin balleessinetti uffatuu. Karaan dhalaan itti waa uffatu akkaatan isiin itti deemtu waan islaamni akkaan tiysu, kabajaa dhalaadhaa eeguudhaa jecha. Tanaaf Rabbiin gurra dhala'aa tiysu'uuf jecha wanni dhiirafii dhala'aan je'e kan aayata qur'aanaa kan as deemu keessatti dubbatame. Rabbiin akki je'e, Qul lilmu'miniina yaghudduu min absaarihim. Warra Rabbitti amane dhiiran akki jettu, waan laalun haraamii laalu'urraa haa ija gaqqabatanii, ija gaqqabadhaa ji'iin, wayaxfazuu furuujahum, ammallee qaawa isaanii haa eeganii, dhaalika azkaa lahum, haraamirraa ija gaqqabatanii gumnumma'arraa if dhoowwu'uutu isaan xaliilcha. Inna Allaaha khabiirun bimaa yasnacuun, Rabbiin waan isaan dalagan hunda beekha. Wa qul lilmu'minaati yaghdudna min absaarihinna, ammas dhalaa Rabbitti amaneen akki jettu, ija isaanii haraamirraa haa gaqqabatanii takkaa gad qabadhaa ji'iin, wayaxfazna furuujahunna. Gumnumma saala isaanii eeganii. Walaa yubdiina ziinatahunna, isaan faaya isaanii yookaa bakka faayaa hin mul'isin, illaa maa dhahara minhaa, yoo waan hoggaa dalaga'aa qaama isi irraa mul'atu taate malee, sun shanacha harka lamaanitii fi fuula isi'iiti, akka Ibnu Abbaas, ilmi Abbaas, je'utti takkaa fassaretti. Walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, guftaa isi'ii haa buuftuu mormoo isi'irratti, akka lapheen isi'ii hin mul'anne. Walaa yubdiina ziinatahunna illaa libucuulatihinna, qaama isi'ii hin mul'isin yoo jaarsa isi'itti mul'isuu taate malee. Aw aabaa'ihinna aw aabaa'i bucuulatihinna, takkaa abbootii isaanii takkaa abbootii jaarsotii isaanii taate malee, isaanitti waan handhuraa fi jilba jidduu jiru malee mul'isuu ni qabdi. Aw abnaa'ihinna aw abnaa'i bucuulatihinna, takkaa ilmaan isaanii takkaa ilmaan jaarsotii isaanii. Aw ikhwaanihinna aw banii ikhwaanihinna, takkaa obboleeyyan isaanii takkaa ilmaan obboleeyyan isaanii. Aw banii akhawaatihinna, takkaa ilmaan obboloota isaanii taate malee. Aw nisaa'ihinna, takkaa beera islaamaa taate malee. Aw maa malakat aymaanuhunna, takkaa gabroota isaanii. Aw ittaabiciina ghayra ulil irbati min arrijaal, takkaa warra nama jala deemu kan dhala'atti hin haajamne, dhiira dulloomte faa taye malee. Aw ixxifli alladhii lam yadharuu calaa cawraati annisaa, takkaa joollee waan dhiirti dhala'arraa barbaaddu hin beeyne taate malee. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, dhalaan hoggaa deemu haalan miilan lafan dhiitin, akka wanni faaya taye kan isiin wayaa jalaan uffattu mul'atuuf jech, kan akka girjaa yookaa gutichaa faan qililchee. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayyuhal mu'minuun, yaa warra Rabbitti amane hundi keessan balleessaa dhiisa'aa gara Rabbii deebi'aa qajeelaa, lacallakum tuflixuun, akka addunya'aa fi aakhira'atti milkooytan. Suuratu Nuur aayata 30 irraa hanga aayata 31tti ilaali. Islaamni karaa itti uffatanii fi karaa itti faayatan akkaan eega, tanaaf jecha wanni dhiira fi dhala'arraa barbaadamu dhiirti huccuu yookaa uffata dhiiran malu, dhalaan uffata dhala'aan malu uffatuu. Namuu waan xabii'an isaa barbaaddu uffatuudhaa jech. Akka namuu addaan tiyfamee naamusa isaa eeggatuuf jecha. Hadiisni ilmi Abbaas nabi Muhammadirraa nageenyi isarratti haa jiraatuu nuu odeesse akki je'u: La'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallama, Ergamaan Rabbii nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatuu abaaree jira, Al-mutashabbihiina mina rijaali binnisaa, dhiira dhala'atti fakkaattu, wal-mutashabbihaati mina nisaa'i birrijaal, ammallee dhalaa dhiiratti fakkaattu abaaree jira. Hadiisa kana Bukhaari'iitu odeesse. Dubbiin akka taate haa taatuu wanni beekun nurra jiru, wanni beekun nurratti jiru, Islaamni waa takka waan uffataa takkaa gosa faayaa kan nama uffatu saniin malurraa hin dhoowwine, wasanallee hin goone, tanaaf jecha Rabbiin akki je'u: Qul man harrama ziinata Allaahi allatii akhraja licibaadihi, Eenyu namni faaya Rabbiin gabroottan isaatif uume dhoowwama isaanirratti godhe ji'iin, Waxxayyibaati mina arrizq, ammallee rizqii gaarii mi'ooytuu Rabbiin namaaf uume eenyutu nyaatanii dhuguu isi'irraa nama dhoowwe ji'iin, Qul hiya lilladhiina aamanuu fil hayaati ddunyaa, wanni jettuun wanni gaarin Rabbiin uume hundi addunyaa tana keessatti tan warra Rabbitti amaneeti, tan nama Rabbii rizqii san uume moromuutii miti. Kuffaarri yoo waan Rabbiin uume nyaate waan warra Waaqatti amaneeti saame addunya'arratti, khaalisatan yawmal qiyaama, ammoo guyyaa qiyaama'aa rizqiin hundi ta warra Rabbitti amaneeti, ta warra Rabbitti amanee qofa. Waa takka warri Rabbitti kafare mu'minaa wajji hin qabu akka gaafa addunya'atti, kadhaalika nufassilul aayaati liqawmin ya'lamuun, akkasitti dubbii adda babaafna warra dubbii aylifatee beekuf. Suuraa A'raaf aayata 32 laali.